Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkami nagaa jirtani? Alaamanni sa'aa namni jedha Oromoon nagaa nama gaafatu. Amma gara dubbiitti yoo deebi'u share naa godha, like godha. Namoota majnuuna hedduu biraan nagaa ergaa kiyya kana. Raahan nama arrabsitu malee haasawaa naasoftu isinii hin galle, kanaaf isin arrabsaan. Ganaa isin arrabsaan maal? Ani mataa shuuna gootanii jiruun akka koodii na gaafattu na godhaa jirtan ijoolleen teena jechuudha. Harkuma kiyyaan gadi ba'ee ijoolleen cancellation qabdan, ijoolleen Beeruutiif Joordaanii Dubaay seenuu barbaaddan keessa na dubbisaa jedhee. Nama hedduu as tanaaggadaa jira waa'ee kanarra jechuudha. Waa'ee cancellation ilaalchateeti. Tokkoffaa, cancellation warri harkaa qabdan. Isa lammaffaa, warri cancellation gaafattanii mana jijjiiratuuf qophooftan sirriitti dhageeffadhaa viidiyoo kiyya kana. Isa duraan dursee, yeroo duraa, I think hoggoota dura, baduun faashina ture. Manni madaame isinitti tole isinitti toluu baatee, dalagaan jiraatee jiraatuu baatee, material isin barbaachisu isinii guutanii guutuu baatanii, takka baate taanan tuun illee hin baajetteen maraatti ka. Addunyaan kun bakka dhiisaa ka ala ba'an bakka wanni martuu algaa baalgaano akka waan mana madaame hin dalaynee wayii. Akka waan shintibeetii hin dhiinee kushiinaa hin seennee wayii bakka ta'e baluu baate anillee bahuu qabaadha dubbiin. Amma jijjiirame kaammoo faashinni seerri xiqqoo argame mana jijjiirana cancellation fudhanne. Ma'anan cancellation hoo? Cancellationiin sun hanga yoomii fayyada? Faayidaan isaa maalinni irraan beekan? Bakka bahuudha, bakka madaamiin cancellation ni fiddi. Waraqatummaan cancellation sun adii gurraacha addaan hin beekan. Sii kennee bahe osoo jetteen ima baati. Yoo namni dugda duuba isii baasaa jiraachise, suuraa ergin ilaala jedhee haala saniin mana madaamiti isiin baasin adii gurraacha irraan beektu, cancellationiin sunu hin baa. Saaqattee qamisii. Tasgabbaa duraan dursee. Waa hedduu agaraa jira. Ijoollee cancellation irraa fuudhanii waa hedduu godhaa jiran agaraa jira. Harkuma isaaniitiin madaam irra cancellation caqaccaqanii ol qabanii gaqqabanii irraa fuudhanii mana nagaatii ba'anii raasaa keessa waan isaan ta'aa jiran. Duraan dursee cancellationiin bulii 28 qaba, guys. Bulii 28 qaba. Bulii 28 san keessa firiidha. Dalagaa seentee laaltee jijjiirattee waraqata jijjiiratuu dandeetta. Firii viizaa dalagsiifatuu dandeetta. Biyya kanaa bahuu dandeetta. Normal. Bulii 28 booda garuu idaan mootummaa guyyarraan birii 50 sirra lakkaa. Idaan mootummaa maali? Waraqata harkaa qaba, paaspoortii harkaa qaba tan jettu micciiramtu hedduutu jira. Kanaaf dura osoo raasaa keessa fiiguun dura waa xiinxallaa, hanga yoomiin na fayyada, maaliif na fayyada waan jedhu dursaatiin hin beeka. Idaan mootummaa sirra lakkaa jira yoo jedhaniin qaraamaa wanti jedhamu, qaraamaa maali? Ani paaspoortii harkaa qaba, waraqata kiyya fudhadhee jedhan. Kanaan beekan. Akka ebal utaaleetti ni utaalan, nama cabsa. Cancellation maaliif fudhattan? Manni sun siin tollee? Waa si jijjiiruu didanii? Waa si sirreessuu didanii? Okay. Ta ebalu cancellation fudhattee, ebalu cancellation fudhatee, hiriyaa kiyyaa, intala naannotii, fira kiyyaa, jinni ijaan kan garuu wal hartanii baatan kun immoo miidhaa isin irra geessa. Qaraamaa ijoollee ji'a 5, ji'a 4 hoggaa irratti lakkaa'ee agaraa jiran dalagaa soqanama. Wanni nagaa, wanni gaariin yeroo takka carraa takka yeroo takka isin dabartisaniin booda deebiteen dhuftu ni seenuftan. Seenaa jiraattan malee jechuudha. Dhiirri yeroo ammaa kana taa'ee si duuba osoo gadi baatee bara ati nyaata dandeettami? Kasiin jedhu hunduyyuu dhiiga si xuuxuu fi badhee dhalaa badhee keessa jirtu itti taphatanii waan godhan godhanii geessanii amma fresh mana madaamitii baatu waan barbaadanii fi kan duuqsi damooza hagana sii kafalanii iraftii qabda, maali, maaliif damooza tanaan dalaydaa, bayi bayi. Ani hoggaa 4 yoo dalagu, hoggaa 2 yoo dalagu birrii kumaan dalage afaan danda'a. Hoggaa afuraffaa yoo dalagu 2000 naa dabala. Nyaata dalaga, qulqullina dalaga, namni miidiyaa kanarra na beeku na beekaana. Akka barnoota irraa fudhattaniif background kiyya ka isinii himu. Yeroo san raahaa nyaata dalaydaa 1200n dalaydaa, sanuu hoggaa 4 u'uu hin baatu, dhalaa fi dhiirri illee narratti duulan hin baatu. Hatta hiriyoonni kiyya hin baatu, maaliif damooza kanaan dalayda naa ta'ee jiraan, maaliif akka naa ta'e beeytanii? Tasgabbinnaan deemuun kiyya sadarkaa kanaan nagahee jira, alhamdulillah rabbil alamin. Haasofni namni haasa'e na cabsuu dhabuu kiyyaan, haasofni namni haasa'e dalagaa san akka na akka dhiisu na godhuu baatu kiyyaan, yeroo ammaa kana gammachuun qaba, gammachuun qaban. Akka namni ta'e ta'i naan jedhe osoo hin taane, akka sammuun kiyya godhi naan jedhetti akka waan hin jiraadhuuf. Kanaaf duraan dursee cancellation akka waan wayiititti hin laalina. Ani qulqullina hin dalagu nyaata malee. Nyaata dalagu qulqullina harkaan hin qabu. Daa'ima hin laalu. Masfartiin isaanii hoo? Damoozni isaanii hoo? Waan kana mara dhabanii ta'anii qaraamaa keessa gaafa seenan immoo kadhaa eegalan. Ani waan kana irratti intala takkan kan hin baay'ee takka na ajaa'ibde. 1600n gadi dalagaan seenu naan jette. Itti dhiisi'an, dalagaa akkasii hin qabu jedhee itti dhiisi'an. Ji'a dabaree jira wantichi. Amma idaa mootummaa keessa seente, idaa mootummaa keessa seentaa. Hanga 1400 si galchaa jedheen nyaatan. 1600 malee mustahiil jette. Itti dhiise. Amma qaraamaa keessa seentee na kadhatti. Osoo dalagaan dhibbi na bira jiraate immoo hin seensisu'an. Khalaas. Kanaafi cancellation yoo fudhattan hanga yoomii isin fayyada? Hangam itti fayyadamuu dandeettanii? Keessattuu immoo Warroonni madaamin wal loltanii, wal tacaqaccayxanii, poolisitti bilbila jettanii, labour office bilbila jettanii waraqata fudhattanii baatan. Yaa gudii keessan. Bulii 28 san keessatti waa godhuu hin danda'an, block godhuu hin danda'an, waraqata keessan balleessuu hin danda'an. Buliin 28 sun dhumte taanan isin qollofuu danda'an. Isin qollofu immoo seerri kamiyyuu, poolisii kamiyyuu osoo itti fiddanii irraa kaasisi jechuun hin danda'u. Mirga guutuu qabdi. Idaan mootummaan irra lakkaa jira, ofirraa cufee jira, ofirraa block godhee jira waraqata isii. Eenyumtuuyyuu seerri biyya kanaa isii as gaddaduu hin danda'u. Akka block san irraa kaasu isa tokkoffaa. Isa lammaffaa immoo ijoollee hedduu gara biyyaa galchaa jiran. Cancellation gaafatan, inshaallah isinii kennina jedhanii, yoo guyyaan ga'u maqaa ofiitirraa baasanii gara biyya. Sanuyyuu akka biyya kanaa miti, biyyoota Arabaa hedduu akka deebi'anii seenan blacklist keessa isanii galchaa jiran. Yeroo tokko tokko ebalu godhee foonti isin gootan deebi'ee isin miidha. Ebaluuwwan nama tokko tasaa biyyuma Arabaa kanarratti iyyuu namoota hedduuf yoo jireenya gaarii jiraatan, maatii isaanii jijjiiranii of jijjiiran, tokko tokko immoo homa ofillee jijjiiru, maatillee jijjiiru, akkasumatti jira haji natsaa. Haalli jireenyaa tuni eenyumaafuu nama kamiifuu gargari. Namni kamuuyyuu qadarri isaa tokkoo miti, haalli jireenyaa isaa, planiin isaa, wanti inni godhu, wanti inni yaadu tokkoo miti, kana amanaa fudhadha. Keessattuu amma ijoolleen cancellation qabdi hedduutu na dubbisa, garuu planiin isaanii subhaanaka, eenyu jira, Maammado jira, duuba eenyu jira, Faaxee jallattuu badhee keessa deemtee eegee rukuchiifattu jira. Yeroo ammaa kana dallaala akka jiru beeytani. Shamarrummaan dabarsitee akka dhiiratti isin gurgurattu ni beeytani. Ta ala jirtu dadhabnee, ta keessa jirtu, ta mana madaami jirtu nu fida akka jedhamu ni beeytani. Wanni kana horii waa yaaduu hin dandeettan, waa xiinxalluu hin dandeettan, wanti kun maaliif ta'e, maaliif godha, garam deema, eessa deema, xiinxallaatiin hin bara. Ani maaliif gadi baatanii dalagaa bareedaa argattanii miti? Maaliif waraqata keessan fudhattanii? Gaafiin kiyya kanaa miti. Garuu karaan isin deemtan karaa akkam? Intala takka amma asitti tumamtee agare karamaa kana keessa jechuudha. Dibbinni gootee intalattiin tumte. Ta ofiitifuu waraqata hin qabdu. Cancellation harkaa qabdi. Harkumaan waggaa 4 dalagdee cancellation fudhattee isii bira dhayxee dalagaa jijjiirtee fi dalagaa deebiti naa jijjiire jetteeni haala saniin wal lolanii tumtee badhetti ispaaltii daarii teettee bootti. Maqaa Rabbi, poolisiin yeroo duraan karaa kana keessa deemullee isiin argine. Yaareet osoo isii argeetiin mana san guutuu qabsiifte. Ani immoo qalbii itti godhe ka. Yoo lubbuu qabaatte jedheen. Yaa poolisii si fidee mana kana keessaa gadi si guursisiisa. Yaa waraqata kiyya haa xiqqaadhu haa guddadhu waraqataan qaba jedhi isimatti deebi, waraqata kan keerraa fudhadhu jedheenan. Wallaahi lazim fuudhee manaan galuun ol laallan, alhamdulillah. Laakiin toofiitifuu akkaataa itti jiraattu hin beektu, jiruu nama biraa namni tokko tokko erga jiruun kiyya badee jiruu nama kaanillee hin balleessaa wayii eegalee jira. Ijoolleen Dubaayii keessa jirtu, shamarris dhiirris cufti isaanii jechuudha. Baalagee qoshaashaa sammuun isaanii yaaduu dhiise. Kanaaf isa tokkoffaa, cancellation fudhattan nama bira deemtan laalladhaa. Namni kun nama maali, na baasa nan baasu? Dhiirri mana madaamitii gadi si baasee sitti taphataa jira hoo. Indi intala takka gadi baasanii hanga itti taphate, bulii 10 muluu itti taphatee asha'ee saniin booda kan baasee gate. Maal jettan kana? Yoo namni waa isinit dubbatu si bicha beeka. Gaafa miidhamtanii hoo raasaa kana keessa deemtanii maqaa nu busheessitan, maqaa nu nyaachitan. Biyya nyaadhaa isinii. Kanaaf keessattuu warroonni amma mana madaami jirtan, ee carraa keessan. Wallaahi lazim, ee bareedina keessan, ee kabajaa keessan. Osoo beeytani. Wallaaltanii utaaltanii akka dhalaa raasaa keessa fiideetiin hin dhamaate tana dhamoo barbaaddaniimi dhamaa dantaa keessani. Warri qalbii qabdan garuu cancellationiin kun hangam takka nu fayyada, hanga yoomii nu fayyada, sirriitti itti yaadaatiniin tarkaaffii keessan fudhadha. Madaamin heddummoo cancellation yoo gaafatan dallantee gara biyyaa galchaa jirti. Eshii isii kana jettee gara biyyaa galchaa jirti. Biyya irra yoo deebitu waa hedduu si eeggata. A deebitee biiroomaan dhufte. Deebitee dalagaa 2,200 seenta. Maal abbaa kee fidda? Homaa. Agartee, akka ebaluu ta'an jiruu kan kee balleessa. Karoora kan kee balleessa. Plan jireenya keetii balleessa. Kanaaf sammuu keessan dalasiisa dhaabbadhaatiin hin yaada. Cancellation fudhattan nama dalagaa isin galchuu danda'utti. Nama dalagaa galchee beekutti. Nama waraqata qabutti. Nama biyya kana keessa jiraate arabdoota beeku, customer qabutti deema. Taraasaa keessa deemta, ofiitu waraqata hin qabdu, araba maal beedee kontiraata isin galchiti, mallaqa isin mallaqaan isin nyaatuu fi mallaqaan isin daldalatuu fi malee. Kanaaf ani kana caalaa waan hedduun dubbadhu. Ijoolleen immoo na bira dhuftanii cancellation qabna, dalagaa soqanaan jettan, plan keessan sirreessaa. Akka waan nu dalagnee hin beekne, akka waan nu isin irratti murteessinee wayii hin godhina. Waggaa 6 caalaa dalagnee jira biyya Arabaa kana keessa, ni beekna haala biyya Arabaa. Waraqata qabaattee qabaattuu baattee shintibeetii dhiita. Nyaata dalaydaaf araba kunuunsite, wanti hariin hin jiru. Akka waan yoo waraqata qabaatanii waraqata hin qabaatin addunyaan tun marti isinii gala babbaxamtoo hin godhina. Cancellation jechuun normal. Kan dalagaa ittiin soqattee ittiin seentu, bakka wanti hariin hin jiru. Kanuma. Kanaaf haasawallee isinitti baay'isee jira. Marraa lammataa isinitti deebi'a. Bye bye.